Kabajamtoota hordoftoota koo warreen hordoftan kontentiin isiniif dhiyeessu keessumaa dhimma saayikooloojii irratti wantoota barsiisu jaallattanii namoonni na hordoftan guddaa galatoomaa. Amma wantan dubbachuu barbaadu warra na hordofan duwwaadha. Warra kaan dhimma hin qabu. Sababni isaa warri na hordofanii kontentii koo jaallataniiti, yaada koo jaallataniiti. Maaltu jira hawaasa keenya keessaa rakkoo guddaan jiru tokko maal yoo jettanii rakkoo ajandaa uumuudha. Ajandaa siniifu. Ajandaa tokko siifuumaa jecha tokko dubbataa lafa laphee keessanii waan saayikoo keessan tuqu, waan miira keessan tuqu haasu. Isin waan sun dhugaa isinitti fakkaatee tutii onnee keessan irraatii waan sana falmitu, waan sana irratti yeroo gubduu jechuudha. Isa kana irratti gowwoomfamuu hin qabdan. Ani waan isiniin jechuu qabu. Namni kamiyyuu keessumaa ani yeroo baay'ee kontentii warra adii nan ilaala, akkasuma warra ollaa keenya jiran kan nan ilaala. Maalirratti akka isaan hojjetan nan ilaalaa jechuudha. Yeroo baay'ee maal godhu isaanii wantoota wal guddisan akkasuma wantoota dhaloota isaanii guddisan hojjetu hin jaallatamu. Kontentii namoota keenyaa bira yoo dhuftan garuu hawaasa kana biratti maal dubbadheen guyyaa 3 haasa'ama. Waa'een koo torban tokko haasa'ama. Maal dubbadheen maal jedheen waa'een koo guyyaa 5 haasa'ama jedhaniititi istiraatejiidhaanii hojjetamaa jechuudha. Anaani namni miidiyaa yoo xiqqaate miidiyaa 2-3 tokkorra dhaqee haaseera. Miidiyaa gurguddaa namni na gorsa jira. Dhaqiitii miidiyaa sanarra waan ajandaa ta'u haase, waan ajandaa ta'u nama rukutu haase. Isaa booda waa'een kee hin beekamta namni naan jedhe jira jechuudha. An garuu nan dide. Sababni isaa maaliifi ajandaa torban tokko torban 2 ta'u waan ani barbaanneefidha. Lakkaa maal hubadhe garuu namni yeroo hundumaa miidiyaatti biyyaasoo poodkaastiiwwan tokko jiran akkasuma namoota dhiyeessaniiti akkasi waccitan isin godhu jechuudha. Isin garuu dhugaa isinitti fakkaata waan sun. Abbaan poodkaastii sanaa fi namni poodkaastii sana irratti dhiyaatu walii galeeti ajandaa kan isinii uuman. Kanaaf akkamitti viyuun yuutuubii irratti viyuun isaa gar malee akka ilaalamu barbaada jechuudha. Kana booda immoo gara laayivii tiiktookitti si waamu. Ati silaa hojii hin qabdu, ati silaa barumsa hin barattu, ati silaa hin qabdu, takka yuutuubii irratti si waamu, takka feesbuukii irratti si waamu, takka laayivii tiiktookii irratti si waamu. Inni taa'ee waa'ee kubbaa wal mormaa, inni taa'ee waan hin malle, waan sammuu keetti vaaluu aaddi siin goone tokko irratti sa'aatii 2 taa'ee wal falmuti. Ati sa'aatii 2 guutuu teessee taap goota, sa'aatii 2 guutuu teessee meesejii barreessita, sa'aatii 2 guutuu teessee dhaggeeffattaa jechuudha. Isaan ajandaa sirratti uumanii jiru jechuudha. Please sammuu keenya kan adammaqsinu. Awareness nu barbaachisa ammayyuu gana. Kana dubbadhe garuu hordoftoota koo malee warri kaan sin hin ilaallatu jechuudha. Warra kaan lafa barbaadanitti waamuu dandeessu, iddoo barbaadanitti waamuu dandeessu. Garuu warri na bira jirtan na dhaggeeffadha. Ajandaa namni sin uumuun, ajandaa namni sin uumuun dhaxxanii laayivii tiiktookii jala sa'aatii 2 teessanii, achii baatanii immoo feesbuukii irra sa'aatii 2 teessanii, yuutuubii irra sa'aatii 2 teessanii, ati jireenya mataa keetii, karoora mataa keetii, kaayyoo mataa keetii, barumsa mataa keetii, hojii mataa keetii hin qabdu ati. Abbaan barbaade poostii yoo godhe, abbaan barbaade haasaa barbaade yoo haase, abbaan barbaade abbaa barbaade yoo arrabse, abbaa barbaade yoo faarse, abbaa barbaade yoo xiqqeesse, siin maal si ilaallata? Siin maal si ilaallata? Jireenya mataa keetii, jireenya maatii keetii fooyyessuu, yoo dandeesse jireenya biyya keetii fooyyessuu, eenyummaa kee jijjiiruu irratti hojjechuu qabda, ofii kee jijjiiruu irratti hojjechuu qabda jechuudha. Hundumtuu kubbaa miilaa maaliif si godhata? Kubbaa yookiis meedaa kubbaa irra taphatan maaliif si godhata jechuudha siin. Kanaafi waan kanarraati yoo of eegganne gaarii natti fakkaata. Ajandaa namni uumu duukaa uummanni keenya maaliif akka inni akkas ta'u naan galu. Kun maal argisiisa? IQ'n keenya baay'ee gadi bu'aa akka ta'e argisiisa. Dhuguma IQ'n keenya baay'ee gadi bu'aadha. Sababa IQ'n keenya baay'ee gadi bu'aa ta'eefi IQ keenya fayyadamanii IQ keenya kana ilaalaniiti namoonni ajandaa si uumu jechuudha. An akka nama tokkootti, akka ogeessa tokkootti baay'een gadda baay'ee na gaddisiisaa jechuudha. An akka kootti tokko isaaniin hordofu, tokko isaaniin ilaalu dhaqee jechuudha. Daqiiqaa tokkoof hin dhaggeeffadhu jechuudha. Sababni isaa vaaluu addii hin qabu. Jireenya koo irratti vaaluu addii hin qabu. Waa tokko naan dabalu, waa tokko naan fidu waan ta'eef jechuudha. Please ajandaa namoonni sin uumaniini dargaggoonni keenya hin goyyomfamina. Abbaan barbaade waan barbaade haasa'u. Ati yoo barbaade waan barbaade deeggaruu dandeessa. Mirga qabdaa jechuudha. Yaadi kee yaada kee, yaadni koo yaada kee. Garuu yaadumaanii olii gadoofamtanii ijoolleen keenya callistanii magaaluma tokko keessa, naannooma tokko keessa yeroo hundumaa naannoon sirrii miti jechuudha. Si'a tokko immoo muuxannoo namarraa fudhannee akka sadarkaa addunyaatti dorgomaa ta'uu, akka biyyaatti dorgomaa ta'uun baay'ee gaariidha malee yeroo hundumaa walumatti deddeebinee ajandaa dhuunfaa keenyaa, yaada dhuunfaa keenyaa walumatti deddeebinee walii keenya asuma wal sukkuumuun anaaf hiika waan qabu natti fakkaatu na of kolchaa yoon
wanni dubbadhee jechuudha. Kun yaada mataa kootiidha. Keessumaa ajandaa yeroo adda addaa irratti sooshaal miidiyaa karaa feesbuukii karaa tiiktookii ta'uu irratti yoo ilaaltan kontentii hawaasa keenyaa kontentii ijoollota keenyaa yoo ilaaltanii wanta baay'ee nama gaddisiisuu fi wanta baay'ee abdii nama kutachiisuudha jechuudha. Hon jedhanii wanta dargaggeessa kana iyyisiisu dhaloota kana iyyisiisu ijoollota waggaa 20 gadi iyyisiisu akkasuma ijoollee miira keessa jiranii bilchina hin qabne iyyisiisu create gochuudhaanii yeroo baay'ee maal godhu hawaasa keenya kana yeroo burjaajessan argitu jechuudha. Kanaafi place wanti nu yaadu qabnu ajandaa humnee beekamuuni lafatti beekamu lafa geenyu yoo hin qabnu jechuudha. Yoo ta'e naannoomatti beekamna rakkoo hin qabu inni kun immoo jechuudha. Beekamuuf jennee hawaasa burjaajessuun beekamuuf jennee ol adeemtota kana akka barbaanne gochuun beekamuuf jennee muka meeqa qabachuuni hagas mana faayidaa hin qabu. Laayifii kana salphisnee yeroo baay'ee yoo ilaalle gaarii natti fakkaata. Laayifii kana gadi buusnee yoo ilaalle gaarii natti fakkaata. Kun yaada koodha, aayidiyaa koodha jechuudha. Laayifii biyya lafaa kana gadi buusuun gaariidha. Yoo beekamtes ajandaa 7 2 taate sana booda namni maqaa kee dha'u hin jiru. Yoo duutes ajandaa 7 1 guyyaa 2 3 taate sana booda namni maqaa kee dha'u hin jiru. Sababa kanaan maaliif dhiphanna? Maaliif aadaa duudhaa hawaasa keenyaa cabsina? Maaliifiti wantoota akkasii hojjenna kan jedhamu hundumtuu maaliif sammuu keenya irratti hojjetaa? Dargaggeessi kun maaliif sammuu isaa irratti hin hojjetu? Maaliif of irratti hin dammaqu? Maaliif awareness mataa isaatiin qabaatudha? Maaliif of hin xiinxalu? Waan gochaa jiru kana maaliif hin xiinxalu? Callisee dhuma waan namni haasa'u duukaa, waan namni dubbatu duukaa, waan namni uumu duukaa maaliif yeroo hundumaa callisnee dhuma iyyaa wacaa oolla jechuudha. Yoom ofitti deebina? Yoom of argan? Dargaggeessi keenya yoom of argata? Yoom of argattu isin? Maaliif of hin argattan? Of argachuu nu barbaachisaa jechuudha. Galatoomaa.